fuune kabajamtoota daawwattoota Leensaa Mulunaa faamilii jirtu nagaa keessanii nuti dagaa keenya jaallatamoo kabajamoo jirtu like share comment subscribe godha daawwattoota keenya siniin jennaa guyyaarraa maalan maaloo argitanii manni waan fakkaatu jechuudha like godha channel keenya faaraa hordaa kan subscribe gochuun gara maatii keenyaatti makamaa siniin jennaa daawwattoota keenya maaloo dhugaa qaban godhu wallaale ani nan sirree saanan dadachaase siraatatti godheeka mulunaa lolee gadee borcaa naafata barbaaddatu siraataan hin baafatu baaba enu ko elaan koftaar asitti ila doya argitanii hojii mulunaa dhugaa kun hundi hojii mulunaa jechuudha ani uffata nan sirreessa siraataan tartiibaan qabeennan teessisa mulunaan garuu waliin haadha ishii makachuudha ila doyaan dadachaase akka dadachaatti jira maashti isaachuudha naafata barbaaddatu waliin ishii makachuudha ilmaan arabaa beektu miti kan na dadhabsiisanidha isaanis jechuudha innaa akkasii waan an godhu wallaale jechuudha waan an godhu wallaale dhugaa waan an godhu innaa daawwattoota kiyyaa amma sirreessuudhaafini amma tokko isin faana asaan sirreessa eetanii akkuma argitan kana inni kaan dadacha'ee jira uffata yeroo barbaadu haadha ishii waliin makachuudha siruma hin jiru jechuudha siru kan biiftuus akkasuma kan biiftuullee barana sirreesseeraaf jechuudha garuu innaa deemtu ishiinis asin jirtu deemtee jirti innaa deemtu ishiinis haadha ishii waliin maktee deemte jechuudha daawwattoota kiyya waan man godhu wallaale algaan kun muluun uffata bichaadha jechuudha algaan kun muluun uffata qofa jechuudha uffata bichaa jechuudha isa kaan tokko seen isa kaan eenyu ta'etaniin ol galcha jechuudha tokko seetanii isa tokko famu tokko see isa isa dacha'ee galuu qabu immoo dachaa seen galcha jechuudha kana maaloo ka walma kee maallaa wayyaa walma kee akka jirutti hundi isaatu jechuudha walma kee jira jechuudha hundi isaa walma kee jira daawwattoota kiyyaa akkaan godhu walii wallaalee hojii baay'een qaba ani isiniin jedha mana dooya walma kee jira jechuudha akka jirutti fannin barbaadu asitti na dhokate barbaadaan ture uffata kana garuu asitti na dhokatee jirachuudha iski kan mulunaa uffanni inni barbaadu kunaas jira barbaannee gara fuunu jechuudha eessa dhaqennee abdii kutannee teenye jedhiin kaa jedhiin buukiin koos lafnooti buukii kiyyallee barbaadaan ture har'a garuu uffata keessaa na argame argitanii oto argitanii lafa kana isinin agarsiisa jechuudha lafa kana isinin agarsiisa jechuudha lafa jechuudha baabbaan kuftala irraa kufta sitti mee daawwattoota kiyya suurri duratti akka bareedu laala anaa duratti jechuudha suura koo durii argitanii waanan bareeduu dhugaa baay'een bareeda isan amma kana fakkaadhe toon ta'een jechuudha baay'een bareedan ture sin agarsiisu uffata gadi guuree jiru doyya laala amma kana mee amma yoomin dadachaasa jettanii yaaddu sin maalan godha algaa muluun algaanni kan mulunaan fa'i muluun saa jechuudha uffata bichaadha achi keessallee gonaa guutuu jira maalan godha mucaanni kun isa kun asii yoonatti duuta hindutti Radam site abidda bobo isa tokko famu tokko seen isaa galuu qabu immoo callisee dadachaasee galcheen adaaruun dhufaa jirti ishiin tokko siisachuudha tokkostu ishiin asitti wanti hafeefin jechuudha adaaruu bilbilee waameera dhufaa jirti ishiin tokkostu jechuudha amma ani kanan dadachaasa
kunin tokko uffanni tokko kan muluna kan kootu miti kan koo rakkoon qabu kan mulunaan tokko siisachu gurba maale si shoko hospitaalatti ila kootu buti mootu beekta waan arge butu eegaleera waan arge zimmeetuma butaa jechuudha butee fuudhaa jechuudha daawwattoota kiyya maalan godha dhuguma uffata kana agarsiisa uffanni uffata baay'eedha baay'ee jechuudha uffanni kun akkuma argitan kana ta'een dadachaasasti isa tokko seen oh my god isa tokko seen dadachaaseen galchaa jechuudha kun foxaadha xuraa'ee jira ganaa miccama yaa abbaa adaanuna tokko dhufa dudda kiyya maaloo yaa dudda kiyya maaloo yaa dudda kiyya yaa dudda koo yaa dudda kiyya ماشي اوه بابا غوفتا واقع يتنيتو ملوناس غوفتا واقع وغوفتا جديني نانجدي جرا ابا كناكو daawwattoota keenya nagaa taane kottume nagaa jedhin akkam jirtu daawwattoota abbaa kofaadha kooti nagaa jirtu ila huna akkasitti dachaasaa jechuudha warreen uffata dachaastan isin beektu isa booda dadachaaseen as kaawwadheeni kun immoo mi'a gurbaati jechuudha mi'a gurbaa miini gurbaa qobaasaachaa ta'uufi nu akka kanatti jechuudha kan bitanii surree qofaa shurraabii qofaa mul'achaa jiru isinitti surreen qofaasaa shurraabiin qofaasaa dachaa jechuudha akkuma argitan kun asitti dachaa jira surree kana mulunaan barbaadaa ture miicamee akka galetti jira jechuudha xuriinsi'e kan qubsaaxinii keessa galu ani otoo miicamiin tokkollee qubsaaxinii keessaan kaa'u garuu mulunaan akka keessanitti namni isin hin qabatu mulun warri dhiiraa keessumatti jechuudha dhiirri Itoophiyaa wuy basmaam isin arabatti bartanii dhuftanii asitti xiniqqaaqee goonaa nitsinnaadhaan uffata keenya qabannaa kana goonaa jettee har'atti himtamiti boru inshaara jechuudha dhiirri Itoophiyaa bakka isin dhagahu daantaa umayyuu hin qabu jechuudha daantaa siraata waan tokko baabbaan hin kufta baabbaa kennuuko hin kufta gooftaa qursiin keessii qophaa'aa jira qonyaatta qursiin kee ati kee laakiin kuftaarra surreen akkasitti qofaasaa dadacha'aa jechuudha shurraabiin qofaa bijaamaan qofaa maaloo dhugaa qaama dacha'amee galutti immoo na siqiska jechuudha na siqiqa dacha'ee amma babbareedee galutti bakka qabatutti gadi guuramee akkasitti na siqiqa jechuudha amma barbarreen dallasa'ee tan jira barbarree dallasuudha hunduma qoqopheessee ala kaayee dhufe adaanuun innaa dhufte barbarreen an tumsiisa tokko jedha bijaamaadha kuni shurraabiin isaa isa akka jiru hundee innaa adaanuun dhufte barbarreen an tumsiisa tokko jedha gurba uffata nan tokko siisaa lama jedha kana na gargaartee galti itti meetan itti amantee dhufti jechuudha itti meeraa jechuudha maaloo amma siqiqeen jira amma garuu siqiqeen jira gurbattiin kun immoo shurraabiidha gurbaa kun surree kiyyaa waan na ta'eef surroonni kiyyachi keessatti hafanii dacha'anii jiru sananee san dhaqaan uffadharee garrin dhaqoon jiru mulunaan garuu hojii waan deemuuf arra yoo jijjiirrate boru tokko ishii kanatti she'eetu boru tokko jijjiirrata jechuudha yoo nasra'aataan kaawuseetanii waayyoo isin aarsu dhugaa akkuma ijoollee arabaatti haaraa ooltan asis abbaa manaa keenyatti haaraa oollaa dhiisa surree isaanii paantii isaanii kaalsii isaanii baafatanii kaalsiin fa'ii mulunaan algaa jala na dhoskas kan isin garrabu soofaa fa'ii jala ruuqu dhugumaan siniin jedha soofaa jala fa'ii ruuquun siniin jedha sinni bakka isin ajaa'iba bakka kan miicii walitti qabii ani walitti qabeen zafee miicaaf isaan garuu uffatanii tachishii darbatu daawwattoota kiyya dhugaan siniin jedha sun dhuguma na dhoska dhiiruun hundumaati Itoophiyaa keessatti achishii darbatu araboonni daara akkataniitu jechuudha maal uffattee baabbu gudiiko waan inni hojjechaa jiru otoo sin agarsiise qoa sin agarsiisa
dabbasaa bira uffata ofirra tuulee waan inni gochaa agarsiisa. Nadoyya. Isaan gochaa jirutu argitanii jilbaan ciisee jechuudha. Infaga dhugaa. Baabaa maal gochaa jirta bocho. Isiniin jedhaa viidiyoo biraatti walitti deebina. Yabbaa ko siqiqeen jira baay'ee tokko. Nagaatti turaan manatti. Amma walitti deebinutti viidiyoo biraatti.